Oromoo haa tokkoomsinu. Kan isa baasu isa waan ta'eedhaan waa biraa miti. Jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo haa tokkoomsinu. Waan biraa miti. Kana jaalala namaa horachuuf miti. Jibba namaa horachuuf miti. Dubbiin kun dubbii guddaadha. Siidaa guddaadha waan ta'eef. Dhukkubni keenya dhukkubni kaansarii ta'ee siyaasa keenya keessatti nu rakkisaa ture kana waan ta'eedhaaf. Tokko haa taanu maaliif jenna? Tokkoomuu hin dandeenyu waan ta'eef, tokkoomuu waan dadhabneef rakkoo kan nutti uumame. Warra walii obsu miti nuti. Warra waa wal bira dabruu miti. Warra dogoggorallee wal bira dabarru miti. Ilmi namaan dogoggorre hin jiru. Maqaa isaa guddaadha, taayitaa isaa guddaadha, qabeenya isaa guddaadha ta'a yoo ta'e malee ilmuma namaati. Hin dogoggora, hin balleessa. Dogoggora xinnaa sana ilaaluun olitti waan inni hojjetu, waan waliin hojjennu, waan wal fayyadnuu fi walirraa fayyadamnu ilaaluudhaan dandeenyu nuti. Sanaafidha wal diigna. Gaafa walitti mufannu maal akka ta'e beektu? Akka nuti wal balleessinu inni kaan nu hin balleessu beektu? Isa kaan hin balleessinu. Akka nuti garaa walitti hammaannu isa kaanitti hin hammaannu sin sobna malee. Gaafa wal balleessinu macaq goonetu wal balleessina kan isin dhibu. Gara hammeenyummaan nuti qabnu kaan irratti isinitti hin fakkaatiin hin dogoggorina. Walirratti gaafa gara hammaannu gara hammeenyummaan gadheen walirratti qabna nuti. Walirratti garaa walii bal'achuun wal bira darbuun walii obsuun tokkummaan akkasitti dhufu qaba. Etoo amma isin teessanii na dhaggeeffanne an ashaangulliitii dhamu eenyu wajjiniin an taa'ee haasa'a. Gara bal'ummaan nu barbaachisa. Waliif yaaduun nu barbaachisa. Kan dubbannuutii olitti dhugumaan lafarratti hojjennee argamsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Malee yoomu tokko ta'uu hin dandeenyu. Garaa garummaan hinuma jiraata bara. Hinuma jiraata kun. Hamma ilmi namaa lafarra jiraatetti hinuma jiraata nu wajjin jiraata kun. Garaa garummaa keenyaa ol garuu tokkummaan keenyaaf waan tokkummaa keenyaaf hojjennu 1001tu immoo jira isatu guddaadha. Karaa kamiinuu wal diiguudhaaf karaa kamiinuu waan wal diigu hojjechuun nuuf nuun ta'u nun baasu. Nus dhuguma waan faayidaa uummata kanaa fuuldura dhaabbannee waan uummata kana diigu hojjetaa jirra taanaan karaarraa maquu qabna. Waan uummata kana fayyaduudhaaf hojjenna taanaan immoo waan namni, qaamni, jaarmiyaan saba kanaaf dhaabbate wal gargaarree hojjechuudha. Waan qabanne kana onneen jiru, miirri jiru, kutannoo jiru qabannee toftaa keenya immoo geeddarree saba keenya qabannee wal tokkoomsinee wal gargaarree haa hojjennu jedha.